Hodhu qubeelaa kee na ga'eera. Lakkii Maaki nama akka kootti si jaallatu hin argattu. Utuu anaaf dhiifama gootee numa duukaa jiraatte immoo sii wayya garuu. Xiqqoo na kadhadhu kaa. Na waami. Carraa koo xumuraa yaaduuta. Dhiifama gaafadhu. Ma. Jedhi na waami. Qoy. Qoy isin gargaara. Na gadhisichi. Maal taate sin gargaaran jedhee. Gargaarsa kee hin barbaadu deemi narraa. Ammuma kana na jibbiteetta jechuudha. Eeyyee si jibbeera. Toleesh nan deema. Hin deemin. Hin deemin lati. Nan soobit akkana kadhadhu. Hin deemu isuma dhugumaa. Amma kottu dhiifama naan jedhi bakka an araaramna. Ammuma kana na jibbiteetti jechuudha. Maal taatu man jalqaba dhiifama godheeraaf ta'e gaafa inni na gaafatu. Hin sokkee miti? Uff. Wayaana. Ka'i hin deemna. Akkamitti iddoo koo baree dhiifama na gaafachuu dhufe? Dhiifama na gaafachuu dhufaara. Maal jechuudha si miti moo kan chiitii irratti godhe? Ana malee jiraachuu hin danda'u ka. Maal jechuudha? Akkamitti yakkamaan ofiisaa dhiifama gaafata? Gaaffii koo naa deebisi kaa. Hin taa'iin. Dhugaa? Maal taate maakii eessa deemaa jirta gadi taa'i. Siiguu. Hin teessee. Maal gochuun qaban ture taa'uun dhufe. Dhiifama na gaafachuu dhaqa. Maaliifin dhiifama si gaafadha kan natti balleesse sidha. Yoo ta'u akkas tol barsiisne immoo yoon balleessise yoo balleessites kan na gaafachuu qabu sudha. Inni egaa barri isaa darbeera. Amma tuun ija keetti si naqiin kee iddoo dhuftetti deebi'i. Ka'e kaa. Garuu maaltu si duukaa na iyyisiise? Siif hin deemuun. Nagaan turi. Atis waan hin katabamne dubbiste. Namni tokko miidhame akkamitti ofii isaatiin dhiifama gaafata? Sanuu kaleessa dheengadda si obseera yoo ta'e har'a immoo garaa kutachuu waan danda'uuf yeroo sii kennametti hin fayyadamu. Ka'i hin deemna amma. Miirri reennoo har'a hin jiru. Tura amma dhufa. Garuu sanaaf siin yeroo hunda akka kanatti wal biratti nu argu waan biraatti akka hin hiikkanne. Akka ati mucaa eessuma koo taate biyya guutuu beeka maal? Kan biyyaa dhiisin ni beekaa? Yeroo hundumaa dhiira duukaa citeessi. Argitee durba fidatee dhufe. Bakka nuti itti bashannanaa turre dhiira duukaa teessi. Har'a miiricha argite nan guggubaan. Maarree atis dhiira waliin jirta. Ati obboleessa koo dhaga. Akka jaalallee kootti fakkeessi nan aarsaan. Tolee siin sitti tola taanaan. Ee ka. Sin jaalladha ishee. Adda baasteettaa garuu ati walitti dhufeenya isaanii yoo jaalalli ishee min ta'e ofumaa akka ishee hin dhabne. Obboleessa ishee tokko kanatti yeroo hundumaa duukaa naanna'aare. Na dhungadhume amma aartuuti. Tole. Silkii hojii kaaseen dhufa. Tole asumattin si eega. Tole. Heelo. Nan dhufaaf dhimma ta'e qabadheen. Ahaa, ani si jaallata seen durayyuu obsaafii ture malee erga inni si guggubuuf karoora baafatee immoo anis dhaqeen guggubaan. Eenyu dhaqi. Maal fuuta jaalalleewwan wal jaallatan gidduuti? Ati iyyuu maal fuuta jaalalleewwan wal jaallatan gidduudhaati? Maaf jaalala isaanii gidduu galtee jeeqxaa? Yeroo jettu. Si mitii kan yeroo hundumaa iddoo sanatti bashannanan jaalallee isaa fidatee dhufee kan dhaabbatu. An obboleessa isheeti. Akkas taanaan ani immoo isatti waan tokko iyyuu hin qabu. Isa si yeroo hundumaas dhaabbattanii isa isheenis aarsituuf jedhee har'a naaf aarsiin jedhee na fidatee dhufe. Dubbiin kun rakkoo wal hubannaati jechuudha. Eenyu ani shi bukkee naqaati immoo isa bukkee dhaqi bakka. Ayyee deematis. Tole. Dhufee isin hojjedheen deebi'a rakkoon qabu. Rakkinni tokko hin jiru. Maal dhabde abbee? An obboleessa isheedha. An bara akkasitti nu banne. Akkas dhagaa. Jaalala keessatti xiiqiin hin barbaachisu. Gorsanii wal sirreeffachuu wayya. Wal biraa bareeddummoo. Gooftaan jaalalaa unuu lamaaniin jaarsummaa isiniif erge. Kottu hin deemna. Obboleessa gaarii qabda. Obsi akkan baay'ee si jalaa ture beeka garuu amma qarshicha argeera. Kottuuti fudhadhu. Haa ta'u. Latii koo. Maal taate ree ati fuulli kee hoo sirrii miti? Lakkiin kiraayii manaatu nurra ga'e. An immoo waa tokko iyyuu hin qabu isheen immoo qabdi. An immoo nan dhabe. Ah, walitti buuftanii jiraattu ammas. Ee ka walakkaa walakkaa kaffalla mitiire. Si kennuu ree ni qaba. Qabdaa? Siin deebisa gidduu kana naa ergu. Rakkina hin qabu. Si rakkisu miti? Ee kaffali. Utuun siin qabu ta'e garuu maal mantaa? Deemi kaffaliifiti yoosuma. Dhaqii kaffaliif. Naa jiraadhu Atis immoo. naa jiraadhu. Aa. Eessaa fideen kaffalan maliqii kana? Amma maalin jedha obsiidhaanii? Uff. Quufaa kan qarshii koo narraa fudhattu irratti bilbila narraa hin kaastu kaati. Yaa, akkas miti. Akkas miti miti hin tafattabiin amma qarshii koo naa kenni nan deema. Sii qopheesseen ture. Garuu amma maakiitii qarshii mana kiraayii dhabdeennaan inni amma kenneefi. Nan deebisaaf bakka. Kiraayii manaa qarshii koo baastee kaffaltaa reet waa'ee jaalallee kee waa'ee maakii kee maaltu na ilaallata? Amma sana dhiisiiti qarshii koo naa kenne ati guyyaa meeqa faana goyyoomsaa jirta amma waan an harka kootiin sitti kenne waan an firooma kee obbolummaa kee barbaade sitti kenne. Eshi guyyaama tokko naaf obsisiifan kenna. Maaliin siif obsa baatii tokko baatii lama waggaa guutuuf jedha amanti. Waa'ee jaalallee kee anatu mana kiraayii sii kaffalaa isiru maalumatu na ilaallata waa'ee isheen jedheen. Siifan kenna obsi balleesseera bakka dhiifama tole. Dhiifama kee achi kaa'i maaltu na ilaallata dhiifama kee gatachi qarshii koon barbaada. Lati liqii isaaf deebisuuf turte anaaf naa laatte. Kee ati immoo fudhadhu deemi. Deemi siin jedheen. Qarshii koo argannaan silaas rakkattoota akka kee biraa maalin hojjedha? Nagaan oola. Maaliif akkas goote garuu? Maalin godhare? Dhiphina keerraa numti dhiphachuu wayya jedheeni. Sin jaalladha ishee. Maakii koo guyyaa anniversarii keenya sarraa gammachuu guddaadhaan. Akkam nagaa kee dhamti. Eenyu jedhu? An obboleessa maakiiti. Maakiin akka isheen baay'ee si jaallattu akkasuma immoo akkati baay'ee si jaallattu nan beeka. Har'a immoo akkati waan adeeggartuun barbaade. Tole maal si deeggaru? Waa'ee maatii keenya akka isheen sitti himteettu abdiin qaba. Eeyyee akka takka haadhaattis abbaattis ishee guddiste natti himteetti. Kana sitti himuun ishee haasaa koo dheeraa naaf gabaabse. Akka ati barnoota xumurtee eebbifamtee lafa teessus dhagaheera. Ishee farrattanii jira akkasuma immoo ati illee jirtaafi. Garuu an boru waa ta'e jennaan akka ati hamma dhumaatti waliin taatu hin beeku. Otumati ishee fuutees immoo waan ati ittiin jiraachistu waan hin jirreefi. Ani immoo obboleettii koo yerootiin iddoo qabsiifachuu waan hin barbaadeef. Osuma ishee jaallattuu na deeggaruuf jecha isheerraa naa fagaadhu. Nan jaalladhaani. Akka ati ishee jaallattummaa tootiin natti hin himiinuu sitti himeera. An amma isheetiin isa dhiisi jechuun baay'ee natti ulfaata. Ati immoo ilmoo dhiiraadha na hubatta jedhee yaada. Adaraa kee otoo obboleettii koo taatee hoo jedhi yaadiitii kana qofa na deeggari. Ayana akkamittiin hin maakii dhiisee jiraadha? Latii koo. Taayi gad. Maayinni maal taate? Har'a waa tokkoofin si barbaade. Maal? Jireenya koo keessaa naa ba'e. Dhimma kee hin qabu gatiin ta'ee fi na dhiisi. Qoosaa jirta miti latii koo. Qoosaa akka kanaa immoo akka hin jaallanne beekta. Akka itti si yaadee dhufe maaliif akka sitti ta'a? Qoosaan jiru deeminarraa. Hin deemu, hin deemu latii koo. Nama dhimma kee hin qabne duukaa bara kee guutuu guggubachuu barbaadde moo? Iddoo ati hin jirre gammachuun jiraachuu koo irra iddoo ati jirtu guggubachaa jiraachuu naa wayya. Haasaa akkasii narraa dhaabi mee xiqqee narraa deemi. Maalin ta'ee si dhabee akkamittan jiraadha? Maakii. Oo maal jette? Hoomaa. Nagaatti. Utuu wal jaallattu nama jaallattu irraa adda bahuun akkam ulfaata. Maal ta'eet maaf hin dhuftu si dubbiseen deebi'aan siin jedheen. Maal gochaa jirta? Waayyoo kitaaba siin fidattee dhufaan jiretti sa'aatii meeqa karaarra na dhaabde. Malee waan biraa maal hojjedha jechuun dhaabachaan jira. Latiitti bilbilaan jirtu miti garuu. Maam latii eenyuun lakki lakki maalessa? Lammaffaa latii cinatti si arginaan gaafas of eeggannoo cimaa. Maakii koo! Ahaa, in dhuftee? Bareedduu koo. Kottu zimmi. Maa inni maal taate si yaade jechaan oolle ati? Sii gurbaa. Irraan adeeme obboleettii koo irraa jennaan didde miti ati maal na goote sidha malee amma tokko filatta. Yookiin ana obboleessa kee yookiin immoo jaalallee koodha jettee isa waliin jaanjoftu kana keessaa nama tokko filadhu. Latii koo maalin godhu obboleessa koo akkamittan dhiisa? Obsi latii dhabee akkamittiin jiraadha? Dafii! Ariifadhu kaa! Latii maal gochuun si waamee? Wayyoo maal keessan galee har'a? Sinim! Filachuu hin danda'u. Ani immoo filachuu nan danda'a. Ati deemi. Deemi. Kanuma jechuudha. Latii koo abbaa koo gammachiisuu dhiisee toon sin si gammachisee natti tola. Garuu immoo haadhas abbaas ta'e sana guddise akkamitti gaddisiisuu ni lati. Sin jaalladha. Kan koo dhiise nama hin jaallanne faana jiraachuun simattuu hin cimu. Nama hin jaallanne wajjin jiraachuun waan natti tolu sitti fakkaata. Garuummoo akkamittiin abbaa koo gaddisiisu? Akkamittiin hima isaarra darbee wanta kan biraa godhu Lati? Ani abbaa kee bira deemee miilla isaaniitti kufee kadhadhuuni tole naaf hin jedhani. Latii koo wanta ta'uu hin dandeenyedha. Isaan fixaniiru. Jaarsummaan ergamee xumurameera. Cidhaaf qophaa'i naan jedhe immoo abbaan koo. Nan muddamime abbaa koo na hubadhu. Maaliin si hubadhaa maakii koo? Si malee akkamittiin hin jiraachuu danda'a? Siin ala jireenya itti baruu hin danda'u manaa dhaqu. Shaakali shaakalaa wanta hin baramne hin jiruuti. Siin jaalladha ishii. Lateet garuu baay'ee mana sobdaam nan jaallattu mati. Maaliif? Otoo na jaallatte ta'e guyyaa anvarsarii keenya irraanfattee as dhuftee hin teessu turte. Naa kabajja turte otoo na jaallatte ta'eeti. Har'a guyyaa maalii akka ta'e beektaa? Garuu akkamitti yaadatta? Otoo dhimma koo qabaatteeti yaadatta. Akkan si jaalladhu beeksisuuf dirqama anvarsarii keenya kabajuun qabamu. Hundumtuu nama jaalallee isaaf sarpiraayizii godhaaf guyyaa anvarsarii isaa. Ati garuu guyyaa yaadannoo keenya irraanfattee guyyaa anvarsarii keenya irraanfattee as teessee an si gammachiisuuf jaalala koo si ibsuuf anvarsarii keenya kabajuun qabamoo naan jettati. Maaki, sin jaalladha sin jedheera taanaan sin jaalladha. Sariyyoonni kee si gorsan isa isaan godhan. Guyyaa dhalootaa guyyaa anvarsarii jedhee karoora peensiyoonarraa naanneetiin qabu ani. Kaayyoon qaba, na tumsi. Wanti salphaan salphaatti argama. Gammachuu inni kennus yeroo muraasaafi. Nama waan guddaa yaadu faana jiraatte waan xiqqoo yaadda taanaan deemi. Dhiifama. Maaliif? Amma naaf galeera. Akkas hin jettuu ree?